Yaa Rabbi, jannata barbaannaa, jannata nuu kenni. Yaa Rabbi, azaaba jahannam duraa nu baasi. Yaa Rabbi, jannata irraa firdoosii nuu kenni. Yaa Rabbi, dhukkubsataa keenya fayyisi. Yaa Rabbi, dhukkubsataa keenya fayyisi. Yaa Rabbi, dhukkubsataa keenya fayyisi. Yaa obboleessoo, nama doorii tana gadhaabirraa abbaan dhukkuba jedhanii, Rabbi haa fayyisu. Arrumaan tana fayyaan ka ture, ka eda fayyaan bule, arruma dhukkubee hospitaala jira jedhan. Rabbi nu haa fayyisu. Rabbi nu haa fayyisu. Rabbi nu haa fayyisu. Rabbi nagayaan haa baasu. Rabbi mana hakimaatti nagayaa fayyisee Rabbi haa baasu. Isa qofaami, warra hospitaala dhukkubsatee jiru cufa Rabbi nu haa fayyisu. Aboo, warra dhukkuba maasiyaa qabus Rabbi haa fayyisu. Masjida kana Rabbi haa fidu. Maasiyaa diinii teenya Rabbi nu haa araara. Jannata Rabbi nu haa naqu. Hamtuu Rabbi nurraa haa qabu. Aboo, hamtuu Rabbi nurraa haa qabu. Rabbi waan diin keessan nu shaakalaa nurraa haa qabu. Warra shughliidhaan deemu shughli isaanitti Rabbi haa deebisu. Warra mikriin deemu mikrii isaanitti haa deebisu. Warra diiniin mala baasee diin dhabamsiisuu deemu Rabbi isaanitti haa deebisu. Rabbi isaanii wal haa shaakalchu. Rabbiin najaa keessaa nu haa baasu. Rabbi diin keenya irra sabaata nu haa kennu. Aqiidaa teenya irra sabaata Rabbi nu haa kennu. Masjida seenne, warra masjidaan baane Rabbi nu haa godhu. Akkanuma jannata warra wal harku Rabbi nu haa godhu. Aboo, doorii jannataa Rabbi nu haa godhu. Doorii duniyaa jannata masjida seenne jannatatti seenu Rabbi nu haa godhu. Jahannam duraa Rabbi nu haa baasu. Ummata nagayaan bobbahee galu Rabbi nu haa godhu. Xiqqoon qabnu haa barakattu. Guddoon nuti barbaannu haa dhuftu. Magaalaan teenya magaalaa kheyrii haa taatu. Diinaggee keenya diinaggee barakaa qabu haa ta'u. Fayyaa barakaa Rabbi nu haa godhu. Haadhaa mana ka kheyrii Rabbi nu haa taasisu. Ijoollee teenya Rabbi nu haa qajeelchu. Jallaa keenya Rabbi nu haa qajeelchu. Dhiiraa dhalaa keenyaan nu haa qajeelchu. Magaalaa barakaan duniyaatti buutu Rabbi nu haa godhu. Magaalaa nagayaa, magaalaa riskii, magaalaa fayyaa Rabbi nu haa godhu. Guddaa keenya Rabbi fayyaa haa dawwamsu. Manguddoo teenya Rabbi fayyaan haa dawwamsu. Rabbi tan dhukkubsanne Rabbi haa godhu. Khaatimaa Rabbi nuuf haa tolchu. Warra isaan jala deemee jannata seenu Rabbi nu haa godhu. Warra harka wal qabatee diin irra sabaata akkatu Rabbi nu haa godhu. Aboo, isa balaan deemu balaa isatti haa deebisu. Arraata balaan deemu arraata isaa Rabbi haa qabu. Isa mikrii hamtuun deemtu mikrii isaa isatti haa deebisu. Balaa dachii dachii Rabbi nurraa haa qabu. Isa mikriin deemu mikrii isatti haa deebisu. Qoma balaan deemtu Rabbiin haa fayyisu. Yoo fayyuu taate Rabbi haa fayyisu. Yoo fayyaan taane dachii jalatti Rabbi si haa galchu. Akka bobbaatetti Rabbi si haa hambisu. Akka hojjettetti Rabbi haa balleessu. Rabbiin diin kana keessatti sabaata nuuf haa kennu. Aboo, Quraana kana keessa warra haffazu nu haa godhu. Warra Quraanni galuuf Rabbi nu haa godhu. Ummata suuta deemu ka suuta jannata dhaqu Rabbi nu haa taasisu. Jallaa hunda Rabbi nu haa qajeelchu. Ummata keenya cufa Rabbi nu haa qajeelchu. Darsii irratti sabaata Rabbi nuuf haa kennu. Warra diinii duniyaan dhaabbatu nu haa godhu. Aboo, riskii teessa riskii barakaa isinii haa godhu. Wallaahi, ka fagaatte Rabbi isinii haa dhiyeessu. Akka Rabbiin jijjiiramtanii masjida seentanitti warri jijjiirame hunda Rabbi irraa haa jijjiiru. Rabbi isinii haa mijjeessu. Rabbi dhalaa mana keessan isinii haa tolchu. Jaartiin jallattelleen isinii haa qajeelchu. Ilmoon jallatte Rabbi isinii haa qajeelchu. Riskii karkaraa jettu kiisha keessan Rabbi haa godhu. Ta isin harka dhaabbachuu didde isin bira gadaa teessi. Firaasha isin jala dhaabbachuu didde Rabbi isin jalaa gadaa teessi. Riskii bararuu malee harka namaa qubachuu didde Rabbi isin bira haa qubsisu. Fayyaa Rabbi nu haa kennu. Keessaa gubbaa keenya fayyaa nu haa godhu. Munaafiqummaa irraa Rabbi walaba nu haa taasisu. Rabbi xiqqaa guddaa keenya fayyaatti nu haa ta'u. Tan fagaate Rabbi nu haa dhiheessu. Tan jabaatte Rabbi nu haa laaffisu. Hamtuu Rabbi nurraa haa deebisu. Dargaggoota keenya warra diin irra guddatu Rabbi nu haa godhu. Milikkeeta Quraana kanaa riskii bal'oo fi fayyaan nu haa garsiisu. Hamtuu nurraa deebisuun nu haa garsiisu. Nasrii itti fuftu Rabbi nu haa taasisu. Nasrii biraatis Rabbi nu haa fidu. Rabbiin nasrii nu haa fidu. Rabbi warra diin haa gargaaru. Rabbiin bira haa dhaabbatu. Ulamaa'ii teenya Rabbi bira haa dhaabbatu. Ulamaa'ii teenya Rabbi haa kabaju. Hamtuu isaanii Rabbi haa deebisu. Warra diin itti Rabbi diin irraa haa deebisu. وعلى ذلك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا عزيز يا كريم يا الله.